Obboleeyyan, mee oduu tana dhageeffadhaa. Gaaf tokko namni tokko dhufee Ergamaa Rabbiitti abbaa isaa khasasuudhaaf Ergamaa Rabbii dhufee, "Yaa Ergamaa Rabbii, abbaan kiyya qabeenya kiyya olii gadi narraa facaasee narraa balleeysee," jeen. Akkasitti Ergamaan Rabbii namatti ergee abbaa isaa san asii yaamsise jechuudha. Kunoo abbaan isaa hoggaa dhufu manguddicha ulee dhadhaabbatee deemu ka kirkiru jechuudha. Kana dhufee Ergamaa Rabbiitiin jeeni, "Yaa Ergamaa Rabbii, sa ilmi kiyya kun ani gaafaan dur jabaadha ka inni laafaadha, gaafaan an qabaataadha ka inni dhabaadha, an takkaa qabeenya kiyya isatti hin qorqonne. Arra inni anaa sadarkaa tana jiru qabeenya isaa natti qorqodee qabeenya kiyya narraa balleeyse je'ee sitti na himataayi," je'en jechu. فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: ما من حجر ولا مدر يسمع هذا إلا بكى. لا إله إلا الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ergaan Rabbii hoggaaniif inni kana jee manguddichi himate boohee gaggabee maal jee duuba dubbii tana jee dhagaan hin dhaga'u, gidaarri wanni jaawwanni lubbuun qabne takkailleen dubbii manguddicha kanaa waan dhageessu illaa bakaa yoo boohe malee namni iimaanni qalbii isaa keessa jiru jee. Summa qaala eeganaa je'eeti firdii itti godhe: أنت ومالك لأبيك، أنت ومالك لأبيك، deema sumaa jeen, atii fi qabeenyi keetis walumaanuu kaabbeetiiti, abbee waan takka qabeenya kee keessatti itti qorqoduu hin dandeessu, deem je'eeti. Akkasitti Ergamaan Rabbii firdii tanatti laate jechuudha. Ammaas akkanuma gaaf tokko namni tokko Ergamaa Rabbiitti hammeenya haalaa haadha isaa Ergamaa Rabbiitti himate. Hoggaa kana Ergamaan Rabbii kam jeen: لم تكن سيئة الخلق حين أرضعتك هولين. Saboo ati hammeenya haalaa haadhateetii kaymattu kana haati tee gaafa amal 2 guutuu si luuysiftu san haala ammaati baantu kanan qabduu jeen. Bariyaa Ergamaa Rabbii amala kana amala hamaadha qabdii jeen. قال: لم تكن كذلك حين أسهرت ليلها حين حملتك 9 أشهر. Saboo gurbaa, gaafa baatii 9 garaadhatti si baattu san amala ammaati kana haati teetun hin qabduu jeen. Bariyaa Ergamaa Rabbii amala hamaadha qabdii jeen. قال له: لم تكن كذلك حين أسهرت ليلها وأظمأت نهارها. Saboo gurbaa, gaafa si jecha halkan qaaxiraa bultu, si eegaa si hoggaati booche si bira taa'aa bultu, gaafa ammaasii guyyaa si jecha dheebuudhaan ooltu san amala ammaati baantu kanan qabduu jeen. قال: لقد جازيتها. Yaa Ergamaa Rabbii, bar galata sii hunda galcheefi jeen. قال: ما فعلت لها؟ Aboo maal gootee galata galchiteefi jeen. قال: حججت بها على عاتقي. Yaa Ergamaa Rabbii, bar gurmurra isii kaadheetiin xawaafa xawaafeenii dalagaa hajjii hunda dalaysiisee akkasitti bara hajjii irraa godhee hajjii goosisee jeen. فقال له صلى الله عليه وسلم: ما جزيتها ولو طلقة، ولو طلقة. Wallaahi galatan galchineef jeen, cimimmuu marraa takkaatu si baachuu, si luuysisuu, sitti laffa'uu waa hundaa'uu dhiisi, cimimmuu marraa takka ihii isin marra takka sirraa ihin jette sanuu galatan galchineefi jeen. عن زراعة بن إبراهيم أن رجلا أتى عمر رضي الله عنه فقال: إن لي أما بلغ بها الكبر وأنها لا تقضي حاجتها إلا وظهري مطية لها وأودئها وأصرف وجهي عنها، فهل أديت حقها؟ Nama tokkootu Umar ibn Khattaab dhufe. "Yaa Umar ibn Khattaab," jeen, "haati tiyya manguddoomtee jirti, haajaa takkallee fixachuu hin dandeessu yoo nan fixeef malee, anaa duydarra baatee deemaani, salaataaf anaa wudu'a godhaafi, hoggu takkallee fuula kiyyarraa achi garan galchuuf gizee hundaan bira taa'a, galata galcheefi," jeen. قال: لا, lakki, waa takkallee galatan galchineefi jeen. قال: أليس قد حملتها على ظهري وحبست نفسي عليها؟ Bari yaa Umar ibn Khattaab, gizee hunda duyda kiyya irratti hin baadhee deemaani, hoggu takka isii biraachin ka'uu biraan taa'a taa'eetiin fuula keessa isii eega, akkamittiin galatan galchiniifi jeen. قال: إنها كانت تصنع ذلك بك وهي تتمنى بقاءك وأنت تتمنى فراقها. Akkitti ate galata galchuuf hin dandeenye, haati teetun gaafa si guddiftu san sii zalaalam jiraachuu fedhu tola adda addaa si tola oolte, ati tolatti ooltu kana silaa sirraa duutee haararraa fudhattee jechuu fedhaadhaatitti tola oolta, kanaaf galata galchuuf hin dandeenye jeen jechu. وعن ابن عمر بإسناد حسن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بروا آباءكم. Taburrukum abnaa'ukum wa ciffuu taciffu nisaa'ukum akhrajahu Xabraani. Ammas maal jee nabiyyiin hadiisa sahiihatti? Haadha abbaa keessanitti tola oolaa, ilmaan keessanis tola isinitti oolanii. Haadha abbaa keessanitti gaarii dalagaa, ilmaan keessanis gaarii isinitti dalaganii. Waciffuu haraam irraa tiifamaa, dhalaa namaatirraa tiifamaa, taciffu nisaa'ukum dubri keessanii fi warri keessanis isiniif tiifamanii. Wakamaa tadiinu tudaan man yazra'i al-ma'ruufa yaxsadi shukra wa man yazra'i sharra yaxsadi nadaama. Akkuma dalaydeeni galata galfamta. Namni ma'ruufa facaafate, ka kheyrii facaafate, shukriidha.